akka obboleetti tokkotti baay'ee akkasii kabaja. Maaliif yeroo hundaa maakiin intala kiyyaa ibsishaa ilma kiyyaa jechuutiin otuma dhaadatu otuma isheen suuraa maakiif suuraa asiliif hawwanii waan baalagee irratti hiitanii inni garuu ijoollee kiyya waliin geessifadhe jedhee baay'ee akka gammadaa jira. Rabbiin gammachuu kee fiixaan siif haa baasu dhugaa rabbii. Warri teessanii nama abaartanii isin otuma achi teessanii nama abaartanii otuma achi teessanii qoamtanii otuma achi teessanii hinaaftanii barri keessa isin jalaa uumti jechuudha. Isin achuma hinaafta qo'aama gurbaan kun maal godhame amma maal godhee abaarte mantalli kun maal ishee godhame asii maal ishee godhe maakiin maal ishee godhe maal rakkattanii mee qo'e maaltu isin salphisee. Warri nu salphista jettani maal taatani maaltu isin salphise maaltu mataa isin gadi gafachiise ijoollee Oromoo wal fuudhe bakka Oromoo wal fuudhe bakka oh my god karabbi maal jechuudha maal inni naafa namni kun daangaa darbe maalii jedhaani bar maaltu isin laaqee qoy maal taatani maaltu isin gube maal dagara isin naafsise rakkoon keessan oo maali ijoollee yoo wal fuudhe maaltu isin dhibeme. Rakkoon isin rakkattani maa inni mee dhugaa rabbii gidiraa maaltu isin qabate qoy dhiphina maaltu isin qabate qoy maali naaffan amma kana ga'uun jedhaani maali uummatuma akkasii jiraayi kuni amma maaf abaarti ijoollee ani isinitti mee bar yoo dandeessan eebbisaa sinii galee maal isiniin jedhani yoo dandeessan eebbisaa yoo dadhabdan immoo dhiisaa. Faana rakkatiina sinin jedhe viidiyoo isin hojjechaa jiru ani maal taatan isin yoo dandeessan eebbisa walitti horaa walitti coobaa lama ta'a ka'a sadii ta'a lama ta'a rafaa sadii ta'a ka'a jedha bakka akkasitti Oromoo nu baay'isa nu dagaagaa jedha eebbisa yoo kanan beekne immoo ta'a abaarsa goo ibsishaa goo achi goo asii goo sabbaatii mucayyaan kun bareeddi garuu isheen arrabsu maaliif sababa bareedina ishee dhugaa rabbi baay'ee akka bareeddi obbolummaa walitti qabna ani ijoollee Oromoo dhugaa dubbachuuf miidhama keessan hin barbaadu baay'ee akkasiin jaadha maaliif obbolaa kiyyaa isin lafee kiyya waan taataniif sinillee abaaruun natti ulfaata arrabsuus natti ulfaata dhugaa rabbi isin jibaabbare siras maaliif diinni walitti nu arrabsa gaafa nu arrabsu nuti garuu ganda wal qoqqoonne wal arrabsaa jiraannu iyyuu malee diinni walumatti Oromummaa keenya jibbitii jechuudha kanaafiyyuu waliin abaadinaame isaa isin waliif obbolaa isin waliif haadhoo tokko akka gootanii mee isaa waliin abaadinaame isaa isin ittaafu maal gootu beektu wal eebbisaa ijoollee kanaaf dhugaa rabbi oh my god anamma yeroo viidiyoo jedhu ijoollee kana ija keessa ilaalu bara akkana lafa ilaalee yookaas immoo akkas ilaalee malee suuraa isaa ilaala viidiyoo jedhu maaliif beektu bareedinni isaanii adda mee miidiyaa kanarraa kan akka ijoollee kanaa bareeddu lama naa fidame yookaan koomentii jalatti naa barreessaa nama lama akka ijoollee kana lamaanii walirraa bareedu mee ilaala dhugaa rabbii obbolaan fakkaatan rabbiin kun akkamitti isaan bobboriichi dubbushee kana guyyaa kanatti wal bira kaa'e isin maa hinaaftu qoy maa hinaaftu tokko shamarri maaf hinaafti beektu shamarri carraan keenya irra caalaan dhiira bareedaa hin argannu dhugaa rabbii isiniin kanatti isin hinaafsisin beekaa ibsishaa maa nu darbaa maa deemee maakii fuudhaa kanatu isin gubee barabee gubattanii amma qalbii isin gubee rakkoon hin jiru. Dhugaa rabbii birrii walirraan qabdani hidaa walirraan qabdani waa takka walirraan qabdani mana waliin galtani mana waliin bultani hinaaffaa ibsishaan akkam nu fuudhee gubattani warra shamarranii kanuma rakkoon keessa kanumaaf diriirfattanii kushinaa keessa teessanii abaarsatti qaadanii maal taatanii salphinaa isaa ijoollee keessantu wal fu'e obbolaa keessantu wal fu'e lafee keessantu wal fu'e dhiiga keessantu wal fu'e. Dhugaa rabbi qoy akkamitti afaan keessa wal abaaraa jedhanii wal Oromoon kun maal taatanii sirriikkoo waliif obbolaa abi amma gaafa nama tokko arrabsuuf kaatanii yookaan immoo abaaruuf kaatanii lafee keessa lamaantu wal lola bar akkatti yaadaa isin dhugaa rabbi amma fakkeenyaaf Oromoo tokko yoo arrabsuuf kaate lafee kee lamaantu wal rukutaa jira jechuudha lafee kee lamaantu wal lolaa jira beekte sumatu wal lolaa jira beekela sumatu wal abaaraas jira dhiiguma kee kanatullee wal arrabsaa jira jechuudha dhugaa rabbi itti wasiiras kanaaf dhiisaa nama gaafa nama arrabsaa ofumaa arrabsaa diina keessan arrabsaame diina keessan abaaraame dhugaa rabbi
diina keessa isa biyya keessa irratti isin lolaa jiru isaanii abaaraame isin faaxocheen warri kushinaa keessaafu mee diina abaara diina suuraa isa gadi buufadhaati achirratti googoo ja'a malee asii ijoollee keenyarraa googoo hin jedhina googoo ama badaa isin. Dhugaa rabbi fakkii ijoollee keenya dhugaa rabbi leenca fakkii namaa dhugaa rabbi bifa maaltu leenca irraa adda isa godhe maa illee kun gidduu isaanii taa'ee maal dhugaa rabbi ibsishaa kanaaf namumti yaadni jira yaa ibsishaa kana hunduma keessantu hawwee bara garuu immoo carraa maakiitu isarra buuse malee hunda keessantu hawwaa ture jechuudha waan goo ture bakka carraadha ka. Carraa dhugaa rabbi carraatu oofee asiin ishee gahee jechuudha kun kanarra ishee buuse carraa qabeettiin talaa dhugaa rabbi gurbaa kana isheen iyyuu maal jette beekta ibsishaa faana suuraa ka'uun keeyyuu carraa tokko deemii faana suuraa ka'ii jette bar yeroo tokko sinii gala hinaaffaa keessa argite akkasiniin jette bar dhugaa rabbi ibsishaa argattee suuraa ka'uun kee faana suuraa ka'uun kee carraa tokko ati carraa qabeessaa ati eebbifamtuudhaan jenne maakkin. Isi warra shamarraniif aamsiin dabarsite maaliif hin argamu kan argamu namni akkasiin argamu dhugaa rabbisiitti wal argamu kan akka maakkiillee hin argamtu rabbiin ijoollee kana waluma itti fide rabbiin barbaadeetuma walitti isaan fide jechuudha waliin horaa bulaa isiniin jenna.